Jaljilo ya Lemojila gata garaya Lemojila Maddi kitaaba biiroo barnoota Oromiyaatiin qophaa'ee maxxane. Dabballeen gulantaa sirna gadaa keessaa isa jalqabaati. Umriin ishee guyyaa dhalattee hanga waggaa 8tti gidduutti argama. Dabballee maqaa masoon waaman malee maqaa hin moggaasaniif. Akkasumas koorniyaa dubartiin waamuun marartii fi jaalala dabballeef qaban ibsu. Oromoon dabballeef eegumsaa fi kunuunsa hedduu taasisa. Kana jechuun dabballeen qananiidha. Hin dhaanan, hin balleessan, akkasumas hin rifachiisan. Sagalee guddaan itti hin hiriyyan. Kitaan yookaan qomee itti uwwisu. Rifeensa dabballee guduranii ilillaan faayu malee irraa hin haadan. Mormatti bilbila callee mudhiitti maxanxee hidhaniif. Dabballeen hiriyoota ollaa waliin taphatti. Mormatti bilbila callee mudhiitti maxanxee hidhaniif. Dabballeen hiriyoota ollaa waliin taphatti. Gaafa dabballeen waggaa 8 guuttu jila gubbisaa qopheessaniif. Rifeensa irraa haaduun maqaa moggaasanii loon kennaniif. Jila kana raawwachuun sadarkaa dabballee irraa gara gaammee xixiqqaatti ceesisu. Faayaa fi mallattoo dabballee. Sirna gadaa keessatti dabballeen faayaa fi mallattoo ittiin beekamtu qabdi. Faayaaleen kunis ilillaan, bilbila, callee, kittaa fi maxaanxee fa'a. Akkasumas dabballeen mallattoolee addaa ittiin beekaman qabdi. Guduruu dheereffachuun ilillaan mataa irratti hidhatti. Maxanxee mudhii irratti hidhachuun bilbila mormaa irratti hidhatti. Kana malees faccee harka irratti hidhatti. Faaruu dabballee. Dabballee lasoo oolchaan siingaa. Dabballee lasoo oolchaan silgaa. Dabballee lasoo oolchaan silgaa. Dabballee lasoo oolchaan silgaa. Dabballee lasoo oolchaan silgaa. Dabballumni marree oolchaan silgaa. Dabballee lasoo oolchaan silgaa. Kanaanan si dabree oolchaan silgaa. Dabballee lasoo oolchaan silgaa. Kichallaa gadaan itti galte oolchaan silgaa. Dabballee lasoo oolchaan silgaa. Aannanin guddatte oolchaan silgaa. Dabballee lasoo oolchaan silgaa. Maafin daawwanne dhalattuu maafin daawwanne. Kichallaa maafin daawwanne. Malqaqqaa maafin daawwanne. Dabballee maafin daawwanne. Aannan. Oromoon horiif kabaja guddaa qaba. Horii isaa irraa bu'aalee adda addaa argata. Bu'aalee horii keessaa inni tokko aannani. Jila gadaa keessatti aannan iddoo olaanaa qaba. Aannan mallattoo jaalalaa, eebbaa, qabbanaa, obsa, nageenyaa fi milkiiti. Fakkeenyaaf warri jila qopheeffatan aannan mijuu naqatanii eebbifatu. Dabalataanis yeroo durba ilaallannaa fi deemanii dubartii aannan elmitu yookaan baattee deemtu yoo argan mallattoo milkii gaariiti. Kana malees aannan yoo itite dhadhaaba. Ilmi namaas yoo obse bakka yaade ga'a. Kanaaf Oromoon obsaan aannan goromsaa dhugaa jedhee makmaaka. Kan biraan ammoo aannan mallattoo waan qulqulluuti. Namoota wal lolan yoo araarsan qabee tokko keessaa aannan al tokkotti akka
jechuudhaan taasifama. Kunis aannan mallattoo nageenya buusu ta'uu isaa mul'isa. Jaljilo ya Lemojila Gadaan gadaa gaarayya Lemojila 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 Jaljilo ya Lemojila Gadaan